Ati irraan qofuu ni dandeessaa sira? Irraan qofuu dandeessaa bee. Amma yoo An amma ol fuudhuun dadhabee bar. Yoo hafuuraan fuuf jee irra banamti. Akkam. Yoo ammoo. Waan anaaf garaagarummaan ni jirtiin hin beekaa. Garuu kaa irraatii ol fuunaan jabduu laafiin jee bar dhugumaan si amanaani harki kun na dhukkubee ni beektaa harka lamaan yoo hin fuune faan hin dhabaan isaa harka kiyya kana. Amma gaa mana kana foorraa ol bantee laafuu hin dandeessa. Fuudhu? Mucaa. Foora foora. Boo laafata qabnansi. Laafate. Fedhu abdii dhagaa fidee si nama godhee bar. Na laala wallahi. Amma gammadee duuba. Hin gammadne amma. Daai! Hin gammadne. Maali? Hin gammadne. Isa fidde? Hin gammadne. Amma calletti? Bira taa'u? Amma nama kanaa dhimma beekta. Fuuluma keessa nama beekta dhimma. Aboo qaallittii sana kaa. Maali maqaan sii narraa himi? Qaallittii balaa san kaa. Ish maali maqaan sii? Nama afurummaa ta'e jedhin kaa. Ee kunnoo tana laal balaan. Ah. Meetiin siin jiru. Hayyee. Ati gurbuma sana oduu isaa dhageessee. Obsi obsi. Wallaahi siidha. Oduun gurbaa sana akkam jedhe gurbaan faalachisan. Atichi. Hattichi moo? Eh. Maalitti hin beeku aboo warra. Eh? Haasawa kee takka quban qaba warra isii malee. Ati moo. Duuba abdii kun nama akkamii abdii? Awwa wallaahi sii kudhee. Eh? Arra sii kudhee. Awwa makaddaa tanaan sii sadhee jirarra. Egaa. Ijuma kee isaa laalaa. Ijuma keessa sirrii laala gama. Surprise! Surprise! Awwa awwa galatoo. Humna laga. Awwa cal jette wanti. Wayi irraanfatanii garuu ture keessa gaazama kana muuf saatee jirti wayi kana irraayis. Ati dhugattuu akkamiin fidde gaara keessa jirti jaanii wanti tuni. Gaara keessa Eh. gaaraa miti yoo gartee akka qilleensaatti asii haa kuttiin harkaan baatu abbaan fedhe isaa nama abbaan fedhe. Jawaaniin takka jaataa jechi. Waan tanaa jecha. Afaan baara dhageen bari maamma deebi'uu gurguriiti. Ona waliin haa godhi jecha. Saayiboo. Egaa. Mataa ol haa. Mataa ol haa. Akka fedhe godhi Saayiboo wanti laaftu. Akka fedhe godhi. Awwa abdi. Anarraan booda akka atin hojiin deeyte bakka saniis arra si amaneetiin jira. Ni jiraami dhiifama sirraan bu'aa. Abdii keenya. Saa amma laali miilli kun jilbii hollate jee. Wallaahi billaahi sitti hin jiru. Ayyee. Maali jilbee ati? Jireenya keetii ganzabni kiyyaas hafee qaama kiyya guutuu hollate qaamni hundi urkaan yaasuu eegalee barumsaas waa mana bartaa jaa jirtaa akkam katamti irraa hiikan. Amma sana isin jiru keessatti. Ati jireenyummaan keetu maallaquma irra. Dalagaa nuti waan bilchaattu waan bareedduu gartee addunyaan irraa ajaa'iba jirtu sana kadalaynu kun sitti mul'atee maqaa keetillee akka addunyaa biratti ol fudhatamee gartee namni si baru sanii barbaadne ati. Ati immoo uuma gajjattu uuma gajjattu barbaadii kaa. Yaa sheekha keenya yaa sheekh tartiib dhugaa maallaqaas niin fadha akkaa lubbuu tiyya irra maallaqaan fadha dhugaan si himaa. Ijoollummaa si jira dhageessa. Ijoollummaa sana keessaa baatee bifa gartee arraan tana barreen gaddaa gartee kophee gartee qoxii 25 uffatte arraan gartee 26 yookiin 27 ta'uu qabdii godhu. Naa galee jira ee hagaraan akkasi balatee jira. Ani immoo akkaan addunyaa si beeksisu addunyaa biratti namaa si godhuudhaaf. Ee kaa ishee tartiibii mi. Egaa namni kun namarraa waa barata jechuudha. Akka ittiin barnoota si kanneetiin fatanaa keessa dabaree bikka sanatti si aansa jechuudha. Si miti abbaa fedhetti nanuu jechuudhaan guyyaa tokkoon qabee lamaan qabee hojii tiyyaas hin garsiisu jechuudha. Hojii tiyyaas sitti mul'iseetiin akkana deemee siis ergee si hojii deemee bikka ati jirtu waan ati dalaydu si hojii dalagee jechuudha. Dhugaa keeti. Akkaataa itti gartee ati waa dalaydus siin argaara jechuudha. Haadaan jiru bara. Siin argaa jechuudha. Akkasitti immoo ati waan kana amantee na wajjin gartee akka deemtuufin si filadhe waan kanatti. Sapiraayiziin baanus si godheeti jira tanuma jechuudha. Naa gale sheekh keenya. Amma kaanii jiraamii namni kunis oksijiina keessaa qabaa hin qabu. Abdi. Haasawaa ati jettees keessattis tokko jira na keessa deemaa jira. Haasoyni sani dargaggeessaas na jettee turtee siin fuuchisaa mana kanaas akka fardaa keessa cecceetan jettee turtee waan kanaas dhalaalaa na fakkaata dhiiraas na fakkaata eegaa fuudhuus irraa dadhabee ittiis dubbachuu dadhabee. Egaa maali inni? Kun egaa dhugaadha. Abdii bar waan takka dalaguudhaaf lafaas mana kireessi fudhu. Ee naa galee. Ee akkasumatti waan hundaa'u haala mijjeessinee bu'uura keenya tolfanneeti. Sapiraayisii kan isiin godhe dhugaa ati haala keetis dhugaa haala amma nama dargaggeessaati. Namni kun nama jabaadha nama kanaa akkanaa jeetiin qorannoodhaan bakka sana geessee atilleen na wajjin bakka sana mul'isuu dandeessa jechuudha. Galatoomii as bakka sana gahuudhaa fi ammallee gartee nama na wajjin jiraatee gartee An lubbuu tiyya hin kan. Qabrii tiyya fudhatee gartee na wajjin as gahu rabbi si haa godhu du'aa siif godha Amiin. gama boodatti jechuudha. Ammas ati yoo fudhuu barbaaddes siin fuustaa waa hundaa'u an siifin ta'a. Khadraa keetiin maallaqa siifin guuta. Ati. Maallaqattis hedduu akkatti hin jirjirini. Kanaa miif maallaqa olii jechuudha. An abdiin qaba bar sirraa amma. Maallaqa as teenyeeti ka Awurooppaa jiru ka gartee biyya bakka fedhe jiru jechuudha. Asitti sirraa harkifannee nyaachaa jirra jechuudha nuti. Harkaan nu tolcha jechuudha qonna kana jechuudha. Takkaa maallaqaafis nuti ifooyinee hin beeknu hubadhu. Naa gala. Facaafneeti. Kannineetis sadaqaas kannannee miskiinaleetti gargaarree akkasitti Rabbiin bakka onni godhaa ture jechuudha nuti. Maal amma maal jetta maali? Sababaan itti irraa fuudhuu dadhabe kana jiraame. Natti ulfaate bar akka nama Sababaan siidhaa? dhagaa fuudhee. Sababaan siidhaa kana tura keessa si bine mabadhu. Kana amma yerootu irra siin gaha waan ta'eef har'a kana immoo ati akkaataa jirutti Sossaa jiru bineensi. Haa sosotu. Maal gootu? Wanni kun waan Wanni nu ulfaataa bar kun. Ni ulfaata, ni ulfaata kun. Duuba akkami sosaan Kuni na dhukkubu jira. Kuni gochaan an gartee asirratti dalageef waan gartee an dalagees naatu beekaa jechuudha. Akkaataa gartee wanni kun sossoosu danda'us. Anoo. Abdii yoo fedhees arrumaan tana si bira dhagaa bikka sana kaa'ee dhagaa kana nama sirni godhaa godhu. Hayyee boo. Nama gartee horiidhaas harree jijjiiree sibiila fidee bikka tana akka sibiilaa iyyitus godhuu danda'u abdii. Beektaa? Hayyee maal inni? Amma akkaataa ilma namaati jechuudha. Nuti immoo wanni dalagnu waan gartee sirriidhaan dalagaa turre. Jirraasi. Hayyee. Dalagaa jirraasi. Hayyee. Kana immoo namni kun ilmii tana waan takka haa baratu fedhu waan fedhe haa baratu jechuudha. Kanuma baratee namni kun waan takka gartee itti fayyadee namallee itti fayyadee namni illee gartee dhaloonni gartee amma akka keetii kun nurraayis waa baratee gartee akka ifi fayyadee namallee itti fayyadu. Kana godhuudhaaf nuti tattaafannaa jirra jechuudha. Naa gale. Kana godhaatis jirra, gooneetis jirra jechuudha. Eh? Naa gale, sirri naa galaa jira. Sila namaati abdii waan abbatu dalagaa maarroo micirishoodha jedhanii malee nuti Tana nama man kaayatin. nuti nama gartee Tana nama maan kan deemu adawwii teenya ni beekta. Sirriitti hin beeka tana. Adawwii meeqa jira. Ati irraan qophu hin dandeessaa tana. Irraan qophu dandeessaa beekta. Amma yoo figee. An amma ol fuudhuun dadhabee bar. Yoo hafuuraan fuuf jee irraa baramti. Akkam. Yoo ammoo. Waan jittuu garaagarummaan ni jirtiin hin beekaa. Garuu kaa irraatii ol fuunaan jabduu laafiin jee bar dhugumaan si amana ani harki kun na dhukkubee ni beektaa harka lamaan yoon hin fuune faan hin dhabaan isaa harka kiyya kana. Ati irkee aawee baaftee jirta akka? Tawa ta akiraa sana. Hin baasne kana. Hin baafne? Cabsane san dura hin baafne cabsane jechuudha. Hin baasne. Amma gaa humna kana foorraa ol bantee laafuu hin dandeessa. Fuudhu? Mucaa. Fuura ee fuura. Ayboo laafata qabnansi. Laafate. Fedhu abdii dhagaa fidee si nama godhee bar. Na laala wallahi. Amma gammadee duuba. Awara. Hin gammadne amma. Dai! Hin gammadne. Maali? Hin gammadne. Eessa fidde? Hin gammadne. Awoo dalagaa irraa gabaabsite. Eessa fidde? Eessaa fidee? Eessaa fidee? Eessa fidde? Kana bara gartee addunyaan guutuun barbaadaa jirtuun an as taa'ee jechuudha isii tana. Akkaan qabe qabeetiin kun Aboo! Rimootii takkaffaa fiddeetiin afeetti asii waliin dubbanne, lammaffaa gartee qulfii ibsitu. Qulfii daakilii fidee afaan masalcha haa egaa afaan beektu hojjetan dandeessu. Wayii si gaafadha maal sossoone wanti? Eh? Hin fiidu haa. Hin fiidu. Ni qolloofte. Ati akka ciyeetee isin harkata godhuu barbaaddaati. Akkasii isin Bineensa godha. kanatti ulfaata. Yeroo dhufan waan ta'u. Hayyee. Eh? Amma calletti. Eh? Bira taa'u. Amma nama kanaati imma beekta. Fuuluma keessa nama beekta imma. Aboo qaallittii sana haa. Maali maqaan sii narraa himi. Eh? Qaallittii balaa san kaa. Ish maali maqaan sii. Nama afurmaata jedhin kaa. Ee kunnoo tana laal balaan. Eh? Ah. Meetan isin jiru. Hayyee. Ati gurbuma sana oduu isaa dhageessee. Obsi obsi. Wallaahi siidha. Oduun gurbaa sana akkam jedhe gurbaan kaalichisan. Atichi. Hattichi moo? Eh? Maalittiin beeka boo warra. Eh? Haasawa kee takka quban qaba warra isii malee. Ati moo. Duba abdii kun nama akkamii abdii? Awwa wallahi sii kudhe. Eh? Arra sii kudhe. Awwa makaddaa tanaan sii sadhee jirarra. Egaa. Ijuma kee isaa laalaa. Ijuma keessa sirrii laala gama. Surprise! Awwa awwa Surprise! galatoo. Maal laala gama? Awwa cal jette wanti. Wayi irraanfattanii garuu ture keessa gaazama kana muuf taatee jirti wayii kana irraa. Ati dhugattuu akkamiin fidde gaara keessa jirti jaanii wanti tuni. Gaara keessa gaaraa miti yoo gartee akka qilleensaatti asii haa kuttiin harkaan baatu abbaan fedhe sana abbaan fedhe. Jawaadin takka ijaa taa'ee achi. Waan tanaa jecha. Afaan baara dhageen bar maama deewe cuur guriiti. Onoolii naa godhi jechuudha. Saayiboo. Egaa abdi. Amma isa gurgurra isa. Eh? Isa gurgurra. Gurguramee jira bar. Waan noolii waliin deemu dhabee afaan baaraa xiyyaa jira. Awoo. Eh? Awoo sirriitti tolteerra. Egaa Aboo ati akkam goote? Mee marra takka laal marra 100 abdi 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 gaala kunoo. Abdii. Eh. Kunoo abdi nama kanaati gaa. Hafuuraan baafachuu dadhabe. Mataa ol na kaa. Mataa ol na kaa'i. Akka feete godhi boo. Ayyoo wanti laaftu. Akka feete godhi. Awwa abdi. Anarraan booda akka atin hojiin deeyte bakka saniiti. Arra si amaneetiin jira. Ni jiraamii dhiifama sirraan bu'aa. Abdii keenya. Waa hundaa'u. Laal namatti fuunis ni jirtii fi Waa ilmoo hundaa'u baalatee. dhageessaa. Namni hamaa tola jechuun nama dhiyaate namni waan tokko namarraa bara. Ati immoo gaafa natti hin dhiyaatin abdii nama akkanaa dhiyeeti olola kijibaatiin doorsisaadhaan. Boonaa dawwalaa turanii bar abdii akkamitti Itti dhiyaatan jedhee jechuudha. Abdi nama akkanaa kanaa fi dawaa qaba qoricha gartee nama badaa gartee munaafiqaati. Furmaatee haasa'u. Furmaatee! Wanti quban qabdu akkam. Ayyaa! Abdii bira teessee kilmaa gooti. Abdii harkaa baati. Aboo ceeku footoon wajjin ka'a. Footoo kayatiin erga uummata isii iyyu sanii. Footoo kee ergiif kan ammaan tana footoo kun Afaan babbananii amma. Addunyaa irra gargasi. Batta ani kan ammaan tana dhiiroo jedhanii amma isaan dhiiroo keessa kutte ni duute moo gurbaan maaltu nyaatee jedhanii dubbatan. Baara baay'ee baara nyaatee jedhan. Isiin baara kam naa qorti isiin. Isiin irraa uumuu jirti biyyee. Guyyaa ati gartee achitti midhii yoo fuutaniis jechuudha. An achiin jira. Akkaataa isiitti qabe gartanii. Arraan sii goote. Egaa akka qilleensaatiin samii Guyyaa samii sii fuute. Luqqaasee kuteen bu'an isin. Isin guyyaa achi jirtan oo abdaami. Hoggumii yoo fuutanii karaa guddi gabbaatanii baasa eeggattan. Makiinaan takka ta biyyeen deemtu isin bira kunne. Biyyee diimtuu takka biyyee. Ta biyyeen deemtu cirracha deemtu isin bira kunne. Ani yeroo sanis isin gubbaan jira laal. Amma ati silaa wayii ija tiyya bitte. Ija bitte. Waa hunda. Maaliif iji sheekha? Mee maaliif mee? Mee uuma si keessa jira takka dubbadhu. Lubbuu tiyya tana maaliin jeenni beektaa? Isii tana finnaanan Isiin tun dhufnaan na duratti hujii addunyaa tanaa wanni natti hafe hin jiruu takka agartee mee. Qurxii takka godhadhee yoomumaan isii qabaa namaatiitu naan je'e furmaatee waan takka godhuu hin dandeessu waan takka haasooyni boo mataa na dhukkubse eenyuu isiin tun jeetiin shee tartiib ani arra barataa shee tartiibii mitii yooniin isii tana gad cabsee hin garsiisinii je'eetiin turee ni beektaa? Saniif dhageessa. Osoo ani hin dhaqinii dhuftee yaa sheeka kiyya. Ah. Dhageessa. Bagumaan barataa kee ta'e boo. Akkana siin jee sanii miti ilaal. Abbaa beekataa jechuudha. Asirra teenya qilleensarraan awwata fi kootu jennee jechuudha. Wallaahi jarri keenya akkana funyaan qabeeti fidee asitti garsiisa. Boonneen Nuti tiyya as keessa silaa agartee daansii taphatu jirti. Ani muhimmii tiyya isiidha duranis wanni hin jedhee hubadhu. Ilmoo takkitti ta'ee isuma ta'uuf baaseemi. Qaalitti na fidee mire. Kiyyaan koo kana itti Sheekh jirami. amma lubbuu baasii yoo jedhe Egaa. har'a lubbuu tiyya niin baasa ati ka isii fidde ijoollee taan hunda abshir yoo feete. Ijoollee taanii an siin gahu siin jedhe akkana gartee nama rifeensa qooshaa keessaa buqqa luqqaseetiin waa hundaa si garsiisa. An ijoolleen akka fiifa isii tana jalaan jira jechuudha ofii tiyyaan. Furmaatee tana. Garaa nu gubdee bar. Tumo. Ah. Way intala badii adda yoo tun.